Hin qabdu bakka ni jirra nutis. Khalaas bakka khalaas. Tasgabbiidhaan hin jarjarin. Oromoodha nama biraatii miti. Saba biraatii miti. Khalaas hin aarin durri durri jee. Khalaas dhiisi lubbu khalaas khalaas dhiisi bakka dhiisi. Laa ta'uu hin qabu. Ni fiddanii dhiisa. Aara kanaa buufatoo bishaan dhugimee. Dhugi bishaan kana laa khalaas dhiisi goota addunyaan nama takka rabbiin naaf itti jira waan takka hin taane khalaas. Anoo Isaan Oromoo yaadni isaanii milkoofne beeti. Maaliif si barbaadan naan galle wanni si barbaadanii kun Bar guyyaa meeqa guutuudha viidiyoo irraa waraabumatti hin jira Oromoo mana jireenya keetti naaf immoo si fuudhuu fedhan immoo akkam si ta'uu fedhan nan Sanbata haasofsiisan kaleessa haasofne dubbiin dhumte jireenya kiyya maaliif akkana barbaadan baruun dideen maaliif akka warahmatullahi wabarakaatu ashama harka fuula jirra jirtu isiniin jechaa daawwattoota kiyya qaqqaalii ilmaan Oromoo akkasuma gaalirra alhamdulillahi rabbil alamin galata rabbii silaa akka namaatiin duuneeyo qabrii seenneeyo naasuun kun harka waa kaayyadhee nama booda Oromoo sodaadhee wallaahi kun harka laan agartanii akkana malee deemuu dhiisee salaamadhaa gaa isinillee salaamadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii kabajamtoota fi hordoftoota keenya. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu baga jiraattan uummattoota hordoftoota artii YouTube. Akkas Artii gaa. Daraartuu YouTube. Arti daraartuu sinnibiin gaa. Akkasuma gaa daawwattoota kiyya har'a maal qabattee jirti yoo jettan aanaa isa keenya kun obboleessa kiyya xiqqaana bira jira. Har'a akka sitatiitti obboleessa kiyya kaan kalaas akka kana na harkatee aan dheessutti hin jira yooman kana keessa jireenyoo si waliin qixxaan nama keenee dheesstaa beekadhu. Takkaa biyya kanaan jira bikka kanaan jira hin jenne. Har'a lokshinaa namni ergeef waan kana hin beeku akka itti dhufutti hin jira naan jee allaalam. Obboleessa kiyya kaanis dhufu jira. Jarri kaanis akkasitti oolanii garuu an akka isaanii garaatti hin jabaanne rabbiin si qabne jaanii na kakachiisan ruutii takka takka kaniif naan jaanii ganamaas kanneef galgalaas kanneef goggoytu gaa garaa akkasumaanuu na dhukkubsitti amma boruuf akkana karaa mana hidhaa deemuun hin oollu. Anni numa hin amis silaaf akkam jettan. Akkam ta'an ree hidhamuu baatan. Yaa akhi baraan kalaas an akka nama du'eettiin if laala subhaanallah waan takka kana gaddise isin eegale yoon du'ee qabriin harkadhu qabrii hin jirtu as xallaa jaada osoo takkiin si jaallanne haana fuudhani oromoodhaa miti an waan takka waan hin jibbu akkaan haadha abbaa kiyya biraa deeme kalaas as dhufnee xallaa jetti awwaalamuu hin jibban biyyatti silaa awwaalame adiidha ammas duutii karaa sirriitti hin duutuutu ni fokkatti isin eegale eenyu Eenyu dada? Eenyu isaa? Isaa yoo isa taatellee dubbisee naa jalja amala isaa hin beeku. Eenyu? Haay nama hay. Maal? Maal? Laa Maal tura? maraatu miti. Ijoolleen turte Laa wallahi durri keenya walaa waan takkaan koseeni. Maal ijoolleen turan? Laa obboleeyyan kaa saahibummaa kun keenyuma obboleessa kiyya kan namaa. Way maali? Way maali? Abooy. Aboo duratti bari. Duratti bari. Duratti bari. Aboo adda bari. Adda bari. Adda bari. Adda bari. Eessa beekta? Hogotaati. Gattaa gattaa deemi. Gattaa deemi. Maal mana keessa maal ladda sanatti balu. Aboo gaallaa tanaaf kopha biyya ilma namaa irraa. Zamana kana maal taate? Dura adda bari. Bakka adda bari dura. Taa'ee bakka. Adda bari dura. Maaltu Dura adda bari nama. Maaltu maaltu? Kun obboleessa kiyya anee sanuma beekta obboleeyyan maal mee kunoos jijjiirame anee Kunoo kunoo diinni si bira Kun saayi baree ollaadha. Maal taate dura adda baradhaan tanaafin nama kiyya keessaa biyyeechi kophaa taa jiru isin galee. Ana akka- An nama kiyya jibbee tanaafin jaa hangam takkatti ilma namaa dheete. Durri maali akka kun? Durri taa'e. Waan itti jirtu ana maafuun galle maali uummanni magaalaa kana keessaa siirii si godhee jinni jaanka maali hiraarta inni kun namarraa eega natti dawwaltoon. Laa si Maal dawwalu eessa? miti. Laa si dawwalu miti. Durri kan si dawwalu miti. Waan takkaa jira. Rakkoon jirtu kun rakkoo tana waliin fudhachu ati ni jarjarta. Amala keetiis beek. Kasaaraa si naqu fadhoon durri. Kasaaraa si naqu fadhoon. Ana soon jiru rifanta magaalaa Kalaas keessatti. kasaaraa si naqu ree. Akkam taa'ee kalaas ni jiru kalaas. Nuu jira. Nuu jira dhiisee. Abulaa kanaaf nama kiyya keessa illee dhabama ta'uu fedhaa'oo. Akka nama obboleessa hin qabne akka Kalaas dhiisi bakka dhufte duruyyee dhiisi bakka kalaas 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 bakka bakka dhiisi bakka kalaas dhiisi Goyni bakka. dhiisee bakka. Obboleeyyan rabbi Maal eeggatu si ati biriin jirtu? Ni jira kun ammas ni walumaan jirraami. Naaf si malee. Hundite an si jammar gaduun lakkisne beekadhu waa'ee taphaa sanitti seene urjii waa'ee sirii keessaa galche urjiidhaan siriin daleetu jee keessaa mure urjii galtee urjiin amma galtee jirti waa'ee sirii keessaa nagee Ati deemtee urjii akkamii walitti hidhatta? Urjii tana marra mukaa citaarra amata meeqa dadhabnee isii fi ijoollee hanga takka. Laa Magaalaa qaceelche tana qofta qaceelche kadhaaf. Annaaf isin geelummaa walitti qabna obboluu akka obboleettiitti hin jaalladha. Wajjin dhufnee karaa kana durri keenya hedduu hojii dabarsine. Fiqqabee keessaa baase qaala kiyya goote. Arrallee borullee qaala kiyya ni goote keessaa baate. Amma sababa isin qaceeltetti nama meeqaan qabanii hidhaa guyyaa meeqa guutuu tumu jiran. Intala Oromooti isinis. Saniinaan jalaa deebisee. Urjinaaf beekaa urjinaaf ta'a. Ijoollee sanuu meesarti. Ijoollee laa fide. Ijoollee qabbanaa Tasgabbaa'e. Fidii Hin ijoollee duune san. obboleettiin ta'e ni jira. Fidi ijoollee san. Silaa duute silaa duute lama deebitaa. Laa duu miti rabbi nun ajjeefne hin jarjare rabbi kun sabbaraa jaa sabri. Haya bakkee isaan jiran mana isaan Kalaas jiran durri ati waan Kanaaf irraa aartii kaya taate nageessa. maqaan mataan keetu aartii hogguu jaaman obsa obsa liqimsi. Obsi obboleessaa fi obboleettii irratti Uffee. haadha abbaa irratti hin jiru kun. Yaa durri keenya taayiganaa balleessee duraan nuti hanga kanaa dubbattee oolle viidiyoo tanaa ta'e irraa raabbatte badii. Raqama sinaa kan ta'e raqama naa kan ta'e raqama naa kan ta'e sin laagge. Siin beekani Akkamittiin jirta dhufe biyya mana namaa kana? kana Eenyu keessa na yoo nama ajjeefte akkam durre Eenyu na qajeelche akka mana namaa kana? akkamii yoo nama Siin ajjeefte. na fide mana kana. Yaa Allah hayyee gattaa durri keenya naa Siin na fide balleessee. mana Gattaa kana. beekaa. Siin na fide mana. Uuy. Mana siin na fide Anis deemee kan dhufe. itti beekaa obboleessa kiyya Bakka waan bira qabbanaa kaan jira, Mana malee dhufe. raqama eenyu na raqama wayita naa kan ta'e. Yaa Rabbi keessaan amma laagi ati qabbanti ta'e akka ni ajjeefne hin jenne akka wayii goone hin jenne kaanis Oromoo kan ajjeese rabbi nuun hin ajjeefne gaa rabbi nuun hin ajjeefne Anuma duriyyee fayyaanti yaani sabrii ijoolluma san qabaadhu. fiddee ijoolluma san fiddee Hidhaa yaani jiran. waan isaan waan isaan barbaadan gartee gaafadheetiin akkaan silaa fadhu akkaan silaa godhus ilaalta. Harkaa Hidhaa jiran, laatiin agabuu hidhaa jiran jiran. laa agabuu jiran Harka laa- harka laa- kalaas warri akka isaan umrii dhamatan hin godhan. ni goona jee ni Akka geessa isaan- akka dillaatiin qofti ani fadhu maaliif jenna Harkaa rabbi miti naaf isa annas kana beeki laale. jalaa gartee na Uuy. asii miti asii miti nama gartee alagaa'u jechuu. Durri kaameeraa dura irraa bara. Kan inni Kaameeraa dura irraa bara. Kaameeraa Akka nam xiqqaatti Oromoo si argu jirti. Oromoo si argu. Akka nam xiqqaatti Oromoo guutuu si ilaali. Anni jira obboleettiin ta'e anni jira. Dhimma narraa qaban ni gaafata. Ati sirraa nagee qabdaa ati nagee qabdaa kaameeraa kaatteeti. Laa jira kaameeraa Nuti waan keessa nuti waan keessa Itti tana waan biyyaa Oromoon bartuu warri biyyaa waan warri Oromoon biyyaa akkaataa keessa araarti. jiru. Namni ashiitis keessii beeku. Durri akkaataa keessa bee jiru. bee Ijoollee isaa bakka ani jiraatan duuna kun obboleettiin ta'e si cinaan jira bee. Ni jirti bakka. Kunoo Magaaluma tanaa fi Jira. tanaan dhokottee ati amata meeqa akkana baddee qofti jiraatte taate. Iftaa bar jireenya kana si ballattu malee warra ummaa afaanumaan dubbisaa abbaa afaanumaan dubbisaa siis numaan dhage niin sodaadhan jireenyi yaman kun ifiifu walumaan dabru jireenya akka garan qabne kana keessa seenee muddomee kophaa deemu jira kanaaf malee badiidha. Durriyyee Tolchite. dhifama iyyoo obboleessa kiyya. Tolchite. Dhifama Na dhiisi. dhifama naas obboleessa iyyee teelaarraa amma laa qabbanaayii bishaan kana deebiillee dhugi ammaas illee haa dhufanii siin jeenaarin durri. Haya deemaa. Aartii usus ani isa kan yosmeet aartii ati ummaas waliin quba qabnaa miti waan takka rakkoon irti ati eegala dhufte rakkoo takka ni garte kana dhufte obsuun qaba gaa Oromoodhaan taate sabrii Oromootiif takka ajaanii takka dhaabu aartii jee namni maqaan isaa inni haamamuuf maal obsa meeqa feesisa durri Haya deem fidi obsa uummata sana. hayyee Uummata sana fidi. kakadhuna natti hin tuqin Akkan tuqne harkaan anaa hidha naaf jiran hidha jiran durri kakadhu Hin tuqu deem fidi haa. hayyee Hin tuqu kanaa lafa biraatti amantaa. naaf fida Haye. hotaan hojii qaba hottatu hojii qaba. Deema qabdi viidiyoo. Oyinni maaliif akkatti hawwaa? Haa ta'a egaa ni dhufan ni dhufan ni dhufanii. Narra naamsa godhi kaan. Qabbanaa Si egaa. dhoolaan akkanaa mootu obboleessi xiqqaa si kabajaan hin jiru laal. Na dhawita iji kee waan godhu qabbanaa egaa bakka bas. Ni dhufanii barisaan nu harka jiran naa shisheela taane dee jira dhiisi gaa. Agabuu jiran egaa daayi. Kanaas kunoo duriyyee isaan kana afaan Oromoo haasawanii ilaa harka keetiin Harka rabbi kaasina si qabe. maayis. Ogummaa walii gallee. Qadiyyuma dabbaruudha. Fidi fidi fidina bira. Laa Fideera. Fidina bira. shashalanni kun muree jira ijoollee tan akkanumaan yaa. Ni muree. Dhiisi Hin bakka. dhabnee hin dhabnee maaltu. Hidhaadha. Hidhaadha. Kunoo hidhaadha. Ulfii jiratti. Aboo. Eegi sin jaalati. Nadii ijoollee isaati. Kalee bargaa sheeka fakkaatanii walaan adii walaan takka adeera maarree jee kabajee ijoollee tan adeera mirroo jee kabajee. Aboo too Abdullahiidha. warra isaati. Warra isaati. Warra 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 ganda gadiiti. Maali dalagaan kee? Dalagaan kiyya. Sheeka jee kalee. Dalagaan kiyya nama bareedu cima waatti godhee fuudhuudha. Akkasi. Ol jedhi Karaa kamiin? ol jedhi ol jedhi. Kaameraa duratti. Karaa kamiin? Karaa kamiin? Boo Ol jedhi. na laale. Ati hin kokkoflin? Hin kokkoflin? Kaameraa laal. Natti dubbadhu natti dubbadhu naa sirriitti bulchu natti dubbadhu naa gaafatanii Qaani Atoo maal gaafata. feeta? Ati qabbanaa egaa. Hin tuqu gattaa. Harkaan hin tuqin injii. Annu nama walitti araarseetuma hajji siiriitti waleetuma. Haqee malee dhiisi gaa. Qabeenyi jalaa baduun godhama. Qabeenya dhaabatu. Eessa baratte? Qabeenya qabus jalaa qabeenya ol kaasuu kan qabnes lafa jalaa darbuu dhabe. Mee na laalati na laala. Daraartuun sun eessa dhalatte? Ani dhalattuun biyya haa guroo guroo. Nama nama eessa dhalatte irraa baratte waan akkanaa? Nama eessa dhalatte irraa baratte? Way Oromoo tana. Sheekonni guddate. Ati naraachi bakka nuti siin dola. Hayyee na dayinaa. Atoo atoo nama bareedu. Amma kaa irraa baradhe moo? Abdallaa Hararii jaanii. Amma kaa jinaa. Isaanis barse. Raawwa kun rahamaadha. Karaa namaa jechuudha. Isaanis barse. Maali siiriin Isaanii na barsiise. Kaan maamni jitee isaa amma Namni akka gootan ishee hojii daraartu hojii. Abbaan kiyya hoos Yusuf yoo. Haa natti kijibni dhugaa. Dhiisi dayin ilmoo namaa tana. Aboo isaan kaanitti dhabu. Ani isa kanaaf hin jibba gaasi kuma kanarraa taa'ii seeraan gaafatananii qaaman. Kalaas. Ani seeraan nama na bira bu'u. Kalaas. Isiyoo siirii taakka itti godhan taakka. Siiriin Tan jala deemtu bakka nu akka nuti wal nu barbaaddu. Akkasi taakkasitti akkanuma bakka feete ciiftuu goonu obbo. akka taakkasi barbaadu jirtani tolchitan isii hojii namni hojjetan. Nama shan Nama shan tola daawwatu. Hangam takka Oromoo. magaalaa keessa Hedduu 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 namoota 30 goona wal umurii keenyaaf inni jirra. Ayya yaman keessa saayiban keessa hunda fidaa amma obboleessa kiyyaas kana. Dhaabbadhu haadha abbaan kan jira. Abbaan yoom? As hin jiran Beeku. Ati beektuumi? Abdallaa Hararii na fuudhe. Haa ta'u Ani Itoophiyaan hayyiran boon barbaada abbaan kiyya. Itoophiyaas jiraniiti? Hayyee maallaqa jechuun waan asiirii gootanii maallaqas ka maallaqa harkatti agartanii sirmaa fudhatan ka. Irraa fudhannee. Maallaqa malee hin godhu waan ba'a. Jaartii bareeddus jaarsa isaanii baaftan. Inni baafna garuu. Dhalaa namaatu sirma sirma. Maallaqa malee waan godhu. Maal godhanii? Boorsaan doo gubee bargaawaa dila keessaa qabanii ganama kana gubee. Bishaan sineenee gubu. Bishaan sineenee. Asumarraa ataanirraa dhokkaa gaariidha. Dhiisi. Akka malaa Ati dhaabbatu. Dhiisi. Na dhiqai. Daawoo taa'ee wal. Durri. Ni fattashnaa ta'e. Kalee bishaanitti neeyne mataa isaanii. Mataa isaanii kana hundi bishaan gubbaa ganneeneeti. Mana kana guutuu dhiqaalle. Mana gadi sana maama keessa turani beekatu. Bishaan mataa mataa gubbaa waa meeqatti goone akkasitti bakka hanfitee. Hin fattashan amma irra deebi'een. Fattishnee finnee bar. Fattishnee finnee. Gattaa'e gattaa'e. Fattashne. Jilbi bada jilbi bada jilbi bada jilbi bada. Jilbi bada. Taa'u jiran. Shanshalata kanaa yaa. Inuma abar khaliif fuula shaddatanii abbaa maarre taatas gabbaa'e taas duriyyaa amma booda taa'ee jee. Isaan dhiisi bakka taa'aa sana wajjin hojjetu. Kottaa isaa galatoomeeti. Hedduu si galatoomfadha. Sireetiin ture. Sireetiin ture fakkaatee ramtana. Aareetiin dhufee jiru. Kalaas isaan dhiisi. Obboleettiin obboleessi gaa obboleessa obboleessi gaa obboleettiin yeroo miidhamte roorroo isaa waan biyya lagaa keessa irraa hin jirre waan taateef.